akam jirtan kabajam tota fordof tota media madana genya udu harraf kabanne dihanne siniti mun kasifana turwane jirso walloti odu kenya jal kabatin kaboromia godina wallo kesati idam toni galma abba gada kesati damani jiran narabira gesu konkolatan digdam ni fidame jiracun dagame ballina sa umar sabawan kinde fate kabam Kaba Romia godina wallo kesatti ganama kana bulchin samagala kamise kesatti hidamtonni guyyamura sadura mana hida awash irra gadila kifamani galma abba gada kesatti hidamani diran kannen akka haratti qabamani sidabalate achi basani garabira gesu konkolata digdama galma abba gada sanabira akka dabate ture maatin hidamtota madana genyetti himani akka namni gabaasa kana nuuf laata jedhutti maatii hidhamtoota baay'inaan waan achi jiraniif sodaatanii konkolaataa gabatee irraa buqqisanii galmicha irraa xiqqoo achi oofanii haga maatiin hidhamtoota galan eegaa jiru jedhu. Dhaamsa namni kun maatii hidhamtootaa fi ilmaan Oromootiif dabarse hadaraa rakkoo kana akka walirratti hin ilaalle osoo nuti jirruu hidhamtoonni kun godina keenya irraa gara biraa akka hin fe'amne waan dandeenyuun mootummaa kana dura haa dhaabbannu jedhu. Oduma wal fakkaatuun godinuma kana aanaa dawwee harawaa ganda giraanyi jedhamtu ganama kana humnoonni amaaraa maqaa raayaa ittisa biyyaan dawwee keessa socho'an komitee gandaa lama ajjeesani akka jiraatan naannawa ganda giraanyi tokko madda nageenyatti himetti ganama har'aa dhukkaasni qaama hin beekamnee fi humnoota amaaraa maqaa raayaa ittisa biyyaan socho'an kana gidduutti gaggeeffamuun. Humnoota amaaraa irraa namni lama battalumatti yoo du'u humnoonni amaaraa kun miira aariitiin komitee gandaa kan mootummaaf yeroo hunda ganda keessa deemanii gibira guuran sababa oromoo ta'an qofaaf nama lama battaluma yeruma sana ajjeesaniiru jedhu. Ganama har'aa humnoonni maqaa raayaa ittisa biyyaan socho'an kun ganda keessa deemanii uummata goolaa jiru jedhu maddi keenya. Waraanni faashistii Abiyyi Ahmad Saara beenyaa kan jedhamtu obboleettii qondaala Abaa'oo jaallammii beenyaa hidhanii jiru. Bal'ina isaa akkatti aanutti isiniif dhiyaata. Ajjeesu saamu qabeenya Oromoo gubuu gudeeduu fi hidhuu kana maleeffate waraanni bilxiginnaa Oromiyaa bakkoota garaa garaatti maatii qabsaa'ota iraarsaa kan jirudha. Haala kanaan kaleessa jechuun gurraan dhala jaha bara 2022 obboleettii qondaala Abaa'oo obbo Lammii Beenyaa kan taate Saara Beenyaa hidhuun dhagahamee jira. Qondaalli Abaa'oo obbo Lammii Beenyaa ajjeefamu artistii Hacaaluu Hundeessaa booda tika bilxiginnaan qabamee kan hidhame yoo ta'u yeroo adda addaatti manni murtii bilisa baasus tikni bilxiginnaa mana hidhaatti jijjiiruun dararaa kan jiranidha. Obbo Lammii Beenyaa bara bulchiinsa sirna EPRDF keessas waggoota hedduuf mana hidhaa akka maakalaawwi baattuu yookaan zuwaawwi qaallittii fi bakkoota hedduutti hidhamaa kan turedha. Saara Beenyaa barattuu yoo taatu badii qabaattee osoo hin taane sababa obboleettii qondaala Abaa'oo Lammii Beenyaa taate qofaaf kaleessa jechuun gurraan dhala jaha bara 2022 godina Wallagga Bahaa Aanaa Waayyuu Tuqaatti akka hidhamte odeeffannee jirra. Oduma wal fakkaatuun godina Matakkal Aanaa Dibaaxii magaalaa Galeessaa fi gandoota naannawa ishee keessatti gurraan dhala shanii haga jaha bara 2022 ilmaan Oromoo hedduun hidhamuu maddeen keenya nuuf himanii jiru. Naannichatti hidhaan jumlaa ilmaan Oromoo irratti raawwatamaa jiraachuu kan nuuf himan maddeen keenya abbaa manaa fi haadha manaa akkasumas obboleewwan sadi dabalatee namoota hedduutu badii malee hidhamee jira jedhu. Namoonni hidhamanii jiran keessa kanneen ammaaf maqaan dhugaan isaan armaan gadii kana. Tokko Abdiisaa Yaaddataa Darguu Waranyaa, haadha warraa isaa waliin Baayyisaa Maammoo Tasfaa'ee Goobanaa, Gonfaa Gomoroo haadha warraa isaa waliin, Birreessaa Guddataa Kaashee Itichaa, Daraartuu Abdiisaa Taammiruu Abdiisaa, Horee Abdiisaa Obboleeyyan Killaa Toleeraa Gammachuu Tsiggaa'e Oljirraa kan jedhamanidha. Kanneen maqaan isaanii hin beekamin hedduutu mana hidhaa keessatti dararaa argaa jira jedhu maddi keenya kun. Waraanni bilisumma Oromoo zoonii kibbaa fi zoonii lixaa ergamtu bilxiginnaa haleelaa jiraachuun dhagahame. Bal'ina isaa Sa'iid Dawwee waan qindeeffate qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa fi lixaa waraana faashistii Abiyyi Ahmad irratti tarkaanfii ilaalessaa fudhate. Waraanni bilisummaa Oromoo guyyaa dheengaddaa jechuun guraan dhala shan bara 2022 godina Wallagga Bahaa Aanaa Kiraamuu magaalaa Kokkoffee jedhamu keessatti tarkaanfii jabaa fudhatee jiraachuun dhagahame. Haaluma kanaan
guyyaa kaleessaa kanas irreef gaachanni uummata Oromoo gootichi waraana bilisummaa Oromoo Boon zoonii kibbaa Cabraan Soddon Booroo lola waraana faashistii Abiyyi Ahmad waliin taasisan hedduu ishee yoo ajjeesu kaanis madeessee jira. Waraanni Biltiginnaa maqaa waraana bilisummaa Oromoo Sakatta'u jedhuun babbaafaman godina Gujii Lixaa Aanaa Barguddaa Ganda Dibbee jedhamu waraanni bilisummaa Oromoo Cabraan Gumaa Baasaa Tuulaa Suurroo Buuttaan Gadab Dhugoo tarkaanfii ilaalessaa irratti fudhatuun hedduu yoo ajjeesu kaanis madeessuun meeshaa garaagaraas irraa hiikkatee jira. Ittuma fufuun guyyaa dheengaddaa godina Qeellam Wallaggaa Aanaa Sayyoo Ganda Abbaa Jaarraa jedhamu keessatti gootichi waraana bilisummaa Oromoo ergamtuu Biltiginnaa Haxxeetti hidhuun hedduu ishee yoo ajjeesu kaanis madoona dabee injifannoo boonsa galmeessee jira. Gama oduu biyya alaatti Yukireeniin weeraruuf Raashiyaan persantii 70 qopheeffattee jirti jedhe US. Bal'ina isaa obsaa sawwaan qindeeffate qaba. Yukireeniin weeraruuf Raashiyaan persantii 70 qopheefteetti jedhan madde USM. Raashiyaan weerara guutuu Yukireen irratti torbanoota dhufan keessatti gaggeessuuf qophii dandeettii humna waraanaa ishee persantii 70 irra geesseetti jedhan qondaaltonni USM. Guraandala keessa haalli qilleensaa jijjiiramee lafti cabbiin jabaachuu isaa waa hin oolleef Moskoo meeshaalee gurguddoo yeroo fiduu malti jedhuun qondaaltonni USA eenyummaan isaanii hin ibsamne. Raashiyaan daangaa Yukireen irratti loltoota 1,000 ol qabdi jedhamee yaadamus weeraraa karoorfachaa jiraachuu garuu ni haalti. Qondaaltonni USA kun himata isaanii kanaaf ragaa hin dhiyeessine. Odeeffannoon kun hordoffii tikaa irratti kan hundaa'e ta'uu himuun dhimmichi waan rakkisaa ta'eef garuu odeeffannoo dabalataa kennuu akka hin dandeenye eeruun miidiyaa USA gabaaseera. Dabaluunis qondaaltonni USA kun pirezidaantii Raashiyaa Vladimir Puutin Yukireen weeraruuf karoorsuu isaa akka hin beeknee fi ammayyuu furmaata dippiloomaasii irra ga'amuun akka danda'amu ibsaniiru. Haalli qilleensaa jiru Raashiyaan guraandala 15 hanga dhuma bitootessa gidduutti meeshaalee ishee akka sochooftu eeyyamuu mala jechuun qondaaltonni USA lamaan Reutersitti himaniiru. Akka gabasaaleen eeranitti weerara Raashiyaan Yukireen irratti gaggeessituun namootni nagaa 1,500 ta'an du'uu akka danda'an qondaaltonni kun akeekkachiisaniiru. Dabaluunis weerara kanaan magaalaan guddittii Yukireen Kiyeev guyyoota muraasa gidduutti akka kufuu dandeessuu fi kunis namootni miliyoona lakkaa'aman waraana irraa baqatanii Awurooppaa keessatti rakkoo baqattoota uumuu akka malu tilmaamaniiru. Humnoota NATO naannicha jiran waliin waraanni lixaa akka dhaabbatu agarsiisuuf loltoonni USA dabalataa Poolaandi qubachaa jiru. Gartuun loltoota jalqabaa kibba lixaa biyyattii Rissaszow sanbata seeneera. Bulchiinsa Baayiden guyyoota muraasa dura akka beeksisetti loltoota dabalataa 3,000 ta'an gara lixa Awurooppaatti ni ergamu. Mooskoon loltoonni ishee naannicha kan qubatan leenjiif akka ta'e himus Yukireenii fi waayilootni ishee lixaa garuu biyyattiin haleellaa gaggeessuuf akka qophaa'aa jiru yaada'u itti uffaniiru. Waldhabdeen kun kan dhufe erga Raashiyaan bulchiinsa Yukireen Kirimiyaa foxxoqsuuf warraaqsa hamaa Dambos keessa ture deeggartee gara waggoota 8 booda dhufe. Raashiyaan mootummoota Yukireen waliigaltee miniskii hojiirra hin oolchine jechuun himatti. Waliigalteen idil addunyaa kun baha keessatti bakka finciltoonni Raashiyaan deeggaraman naannolee tokko tokko ta'otanii fi bara 2014 irraa eegalee yoo xiqqaate namootni 14,000 itti ajjeefaman keessatti nagaan akka bu'u kan eerudha. Raashiyaan Yukireen miseensa NATO akka taatuuf eeyyamuu hin qabdu jechuun falmiti. Morkii Raashiyaan fi USA gidduu jiru kan lameenuu meeshaalee waraana niwukileeraa addunyaa guddaa qaban yeroo waraana Koldowaar jedhamu kan jalqabedha Yukireen qaama ijoo bulchiinsa Kominiistii Sooviyeet Yuuniyeenii turte. Egaa kabajamtootaaf hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa oduu har'aaf qabannee dhihaanne kana gammaa daawwattaniidha. Qophiilee madda nageenyaaf an daawwachuu barbaaddan tuwiitira keenyaaf yuutuubii keenya jala dhaqaasiniin jecha hagoo waan nu waliin turtaniif galatooma.